Daawwattoota televezyiinii OBS akkam jirtu kan daawwataa jirtan kun televezyiinii OBS qophii keenya Gamaaf Gamanaatii Gamaaf Gamanaa waliin bosona dheeressaatii keessummaan keenya har'a Obbo Gizaachoo Bushuu ministeera dhimma alaa Itoophiyaatti itti waamamaa gamtaa Afrikaa fi dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti komishinii diinagdee Afrikaatii isaa wajjin turtii taasifna turtiin nuti taasifnu immoo keessuma Keenya dureewwan Afrikaa jechuudha biyyoota Afrikaa walgahii isaanii 33ffaa as magaalaa Finfinneetti ta'aniiru sanaaf dhimmoota kana wal qabatan irratti fuulleeffannaa Obbo Gizaachoo ganagaan dhuftan. Galatoon. Akkam jirtu? Fayyaadha jirtu. Nagaadha. Nagaadha. Keessummaan akkamii isinirraa galee akkam ture keessummaan? Keessummaan gaarii ture. Haala ho'aatiin keessumsiisnee biyyatti deebisnee. Wanti kun immoo wanta barameef haala ho'aa fi haala mijataa fi haala gaaraan keessumsiisnee biyya isaaniitti deebi'an. Egaa dhaabbanni tokkummaa Afrikaa duraan ture naannoo bara 1963 akka lakkoofsa faranjoota toora sanatti fakkaata kan hundeeffame asuma magaalaa Finfinneetti achi amma gamtaa Afrikaa AU'tti maqaasaa jijjiirrateera. Mee deemsi achi keessa ture maal fakkaata dhaabbata tokkummaa Afrikaa hanga gamtaa Afrikaatti waan ture sanarraa yookaan? Duraan dursee sagantaa kanarratti naaf heeruun keessaniif galatooma jechuun barbaada. Egaa dhaabbanni tokkummaa Afrikaa gara gamtaa Afrikaatti yeroo deemu haalli keessa darbe haala kallattii adda addaan keessa darbe. Keessumaayyuu dhaabbanni tokkummaa Afrikaa akkamitti hundeeffameen baay'ee barbaachisaadha. Isa kaasuun haala adeemsa achi keessa ture ilaaluun baay'ee gaariidha. Kanaaf immoo hundee guddaa kan uume maa inni Pan Africanism waan jedhamu jira. Pan Africanism maa inni yeroo sana diasporaan Afrikaa ta'an biyyoota adda addaa keessatti bittinanii turaniyyuu Karabiyaa keessa, Kaanadaa, Ameerikaa, addunyaa hundarratti bittinanii turaniyyuu kanaafuu cunqursaa Afrikaa keessaa fi biyya adda addaa irratti irra ga'u akkaataa ittiin bilisa baasuu danda'an keessaa daldala garbummaa siliivarii wajjin wal qabatee resizmii wajjin wal qabatee gosaan wal qooduu kana fa'a kan biraa immoo kolonii fi kolonializimii sana irratti akkamitti dorgomnee waan kana qixa akkamiin qabsiisnee ardii Afrikaa jedhamtu kan akkamitti bilisa baasna waan ta'eef sana sassaabaniitu adeemaa turan jechaadha. Kanaafuu dhaabbata tokkummaa Afrikaa dhaabuudhaaf ka'umsa guddaa kan ta'e kanadha. Achirraa ka'uudhaan waltajjiiwwan adda addaa Pan Africanismii gaggeessuu keessatti waltajjiiwwan adda addaa biyya garaagaraa keessatti gaggeeffameera. Kana wajjin wal qabatee sochii kana keessatti biyyoota adda addaa keessatti waltajjii gaggeeffame keessatti akkamitti garbummaa jalaa kolonii jalaa baafnee tokkummaadhaan ardii kan akkamitti jijjiirra kan jedhu kana adeemaa turanii kana keessatti egaa biyya Ingiliiz yookaan Manchester jedhamu keessatti federeeshinii Pan Africanismii uumame. Sanarraa ka'uudhaan achirras darbee immoo iddoo garaagaraa irratti waltajjii adda addaa gaggeessaa turanii waltajjii achi keessaa inni guddaa gaggeeffame keessaa akkuma beektu Gaanaan bara 1957 akka lakkoofsa faranjiitti bilisummaa ishee argatteetti. Sanarraa ka'uudhaan bara 1958 irratti waltajjii yookaan walgahii seenaa qabeessa gaggeessan. Wantoota durasii kaase kana keessa akkamitti bilisummaa keenya qooddanna kan jedhu kana gaggeessanii waltajjii sana keessattis kan gaggeessaa ture pirezidaantiin yeroo sanaa falmataa mirga namummaa kan turan pirezidaantii Gaanaa kan turan Nkurummaa turaniyyuu waltajjii sana sirriitti gaggeessanii eega xumuranii booda tokko daldala garbummaa yookaan siliivarii kana sanyii wal qooduu kana resizimii kanaa fi kolonializimii fi kolonializimii kana akkamitti bilisa baasna waan jedhu irratti mari'achaa turan jechaadha. Sanarraa ka'uudhaan bara 1961 akkuma beekamu akkamitti tokkummaa Afrikaa humnaa waan ta'etti ajandaa fidan. Tokkummaa kana akkamitti finna waan ta'edha. Kana irratti iddoo lamatti qoodaman. Garee Gaasaa Bilangaa fi garee Monoroviyaa jedhameetu addaan qoodame. Sana irratti
garee Kaazaablaankaa sana kan dursaa ture ni kurmaa turanii maali yaadni isaa maaliif addaan ba'a waan ta'e jedhu Afrikaa tokkoomtee al tokkotti fiduu dandeenya waan ta'edha. Kan fidan United States of Africa waan ta'edhu sana al tokkotti finnaa waan ta'edhu sana fidan. Biyyoonni jala yaada kana biyyoonni deeggaran biyyoonni garaagaraa jiru. Fakkeenyaaf akka Gibsi fa'aa, Morokoo, Aljeeriyaa, Giinii, Maalii isaan kun garee kana keessatti garee Kaazaablaankaa kana keessatti dhufan. Gareen inni lammaffaa immoo inni tokkummaa kana keessatti humuudhaan garee Monoroviyaa jedhamu garee pirezidaantii Senegaal Sengooriidhaan durfamu inni immoo maal jedhaa tokkummaa Afrikaa fiduun gaariidha. Garuu yeroon isaa yeroo ammaa miti. Kanaafuu suuta jennee adeemsaan dura walitti dhufeenya diinagdee fiduu qabna. Achiin walitti dhufeenya diinagdee eega uumamee booda tokkummaan kun uumamuu danda'a. Biyyoonni Afrikaa kolonii irraa bilisan baane hundi isaanii. Kanaafuu duraan dursinee dursa isaanii kennineetu gara deemuu qabnutti adeemnaa waan ta'eef qabatanii dhufan. Kanaan booda garee lamaan kun walii galuu hin dandeenye. Eega waliin tokkummaa irratti egaa walii galuu dhaban. Kanaafuu waan kana irratti eega walii galuu dhabanii yeroo sana biyyi keenya egaa kolonii irra hin turre. Kanaafuu biyyi keenya waamicha gooteef jiroon lamaaniif Kaazaablaankaadhaafis garee Kaazaablaankaafis garee Monoroviyaafis jechaadha. Sanaan booda biyya kanatti affeeramanii dhufan araaraaf yeroo sana mootichi biyya kanaa fudhatama guddaa qabu iyyuu. Lammaffaa immoo biyyi kunis kolonii irra hin turre iyyuu affeeranii dhufanii sanaan booda eeganii dhufanii booda araarsuu galan. Egaa yaadaan biyyi keenyas garee Monoroviyaa kana deeggara. Akkuma beekame jechaadha. Suuta jedhameetu adeemsum keessa adeemama jedhameetu yaadamaa ture. Yaadni Monoroviyaa deeggaramu suutaan walitti dhufeenya diinagdee eega dhufee booda tokkummaan Afrikaa United States of Africa kan jedhamtu kun ni uumamti waan ta'eef kana yaadamaa ture iyyuu yaadum sanaan haraara sana keessatti araarri bu'ee kan fudhatame yaada kamii suutaan diinagdeedhaan suuta jennee wanta uumamuu qabu sana uumuu qabna waan ta'eef walii galanii biyyoonni gara 30 almost gara 32 achirratti hirmaatanii turan yeroo sana. Kanaafuu sanaa booda bara 1963 achumatti jechaadha. Kanumatti dhufaniitu bara 1963 immoo chaartarii gamtaa Afrikaa dhaabbata tokkummaa Afrikaa uuman OAU Organization of African Union sana dhaaban 1963 jechaadha. Evolutioniin jiru kanadha. Asii dhufanii tasga'anii jechaadha. Heegas ga'anii booda kaayyoon dhaabbata dhifama kaayyoon dhaabbata tokkummaa Afrikaa maaf dhaabbate akkuma chaartarii sana irratti kaa'ametti tokko biyyoota Afrikaa bilisa hin baane bilisa baasuudha. Kolonii jalaa bilisa baasuudha. Inni lammaffaa immoo inni akkuma beektu sirna abbaa apartaayidii Afrikaa kibbaa keessa waanta ture guddaa ture. Biyyoota naannoo garaagaraattis ni mul'ata. Inni sadaffaa inni reesizimiin jira. Reesizimii jechaan gosaan wal qoodanii maal jechuun jira. Kanaafuu sana bilisa baasnaadha. Kaayyoon isaa jechaadha. Kaayyoo dhaabbatni tokkummaa Afrikaatti dhaabbate kana. Inni arfaffaa immoo inni dhimma keessoo biyyaa keessatti biyyumtuu akka galuu hin qabnedha. Chaartarii irra taa'eera kun. Kanaafuu inni kan biraa immoo inni diinagdeedhaan. Akkamitti diinagdeedhaan biyyittii kana kolonii irra jaa turteef waan baay'ee irra jaa turteef akkamitti diinagdeedhaan immoo gara fuulduraa tarsiimoo fi sagantaa baasanii adeemnaa waan ta'edha kan irratti wanta shanan kana irratti wanta guguddootadha isaan kana irratti hundeeffame iyyuu dhaabbanni tokkummaa Afrikaa. Kanaan booda yoo laalle eega hundeeffame booda hojiiwwan kan hojjeteera. Tokko biyyoonni Afrikaa hundi isaanii bilisummaa isaanii argataniiru gonfataniiru. Lammaffaa Afrikaa kibbaa keessa wanti jiru apartaayidii fi reesizimii yookaan gosaan wal qooduun sunis ta'eera.
Inni kan biraas kaayyoo biyyaa internal affairs dhimma biyya tokko keessa galuus amma jiru fooyya'ee dhufeera. Kanaafuu kaayyoon isaa waan kanaaf ijaa dhaabbateef galmi isaa ijaa gaheef egaa kolonii irra ba'aniiru sirna apartaayidii wanni dheeraa kanaafuu galma gaheef sana galmaan gaheera jechaadha. Dhaabbanni tokkummaa Afrikaa. Kanaafuu maal ta'uutu eegama? Waan haaraa galma haaraa wanni hojjechuutu isaanitti eegama jechaadha. Kanaafuu waan kan eega raawwatee xumuree booda galma kana keessatti yookaan kaayyoo sana eega galmaan gaatee booda dhaabbanni yookaan gamtaan Afrikaa uumame jechaadha. Yoomi akka lakkoofsa faranjiitti bara 2002 yookaan 3 natti fakkaata. Sana keessa dhaabbate. Kaayyoon isaa innoo maal inni? Tokko ardii Afrikaa kana keessatti diinagdeedhaan hawaasummaadhaan walitti dhufeenya diinagdeedhaan yookaan isa integreeshinii dhumu kanaan saffisiisanii fiduudha. Inni lammaffaa ardii kana keessatti nagaa fi tasgabbii qabu uumuudha. Inni sadaffaa immoo olaantummaa seeraa, mirga namummaa, gurgamarneensi bulchiinsi gaarii akkuma uumu ardii sana keessatti uumuudha. Inni sadaffaa inni arfaffaa tarsiimoo fi sagantaa fi imaammata galmaan ga'uu bahu yookaan danda'u sana baasuudha. Akkuma sii kaase dhaabbata yookaan dhaabbata tokkummaa Afrikaa keessatti wanta raawwanne keessaa inni guddaan maa inni akkuma achirratti chaartarii sana irratti taa'ame dhimma biyyootaa keessa biyyoonni akka hin galle dhorkamee tureeyyu. Sana dhorkuudhaan rakkoon guddaa uumamee tureeyyu. Jinosaayidiin gaggeeffamaa ture. Siviil walii waraanu ture. Waan adda addaa tureeyyu. Meesii guddaa tureeyyu jechaadha achi keessatti. Kanaafuu biyyoonni waan sana ijaachi irratti chaartarii sana irratti taa'ee mul'ateef itoon galiin taa'ee namni baay'ee dhume waan guddaa uumame. Amma garuu gamtaan Afrikaa yeroo uumamu Africa Union yeroo uumamu interferaansii eeyyama. Interferaansii jechuun koo dhimma yeroo barbaachisaa ta'etti fakkeenyaaf jenosaayidiin yeroo biyya tokko keessatti gaggeeffamu wanta adda addaa yeroo uumamu biyyi tokko biyya sana keessatti galuudhaaf ni eeyyama. Garuun akkaataan ittiin galuu qabamu ulaagaa mataa isaa qaba. Tokko hooggantoonni yookaan dura taa'onni Afrikaa sassaabamanii waan kana mirkaneessuu qabu. Inni lammaffaan biyyi sun yookaan biyya barbaadde naasiin jettee yoo affeerte galama malee callifamee hin galamu. Inni sadaffaan immoo constitutional government jechuun kudeettaa isa jedhamu sana jechaadha. Fonqolcha gaggeessanii aangoo qabachuu irratti mootummaa taa'e sana irrattis wanti fudhatamu jira. Kanaafuu gamtaa Afrikaa kana keessatti waan kana bakkaan ga'uudhaaf gara kanatti ce'umsa kanatti kan dhufame jechaadha. Haa ta'u guddaa galatoomaa egaa waa qabxii hedduu kaastaniitu keessumaa dhaabbata tokkummaa Afrikaadha haga gamtaa Afrikaatti akkasinuu kaastanii yeroo sana sochiin taasifamaa ture biyyoota kolonii faranjoota jala turan kolonii jala baasuu keessatti waa guddaa akka hojjetamaa ture. Afrikaadhuma kana iyyuu akka Afrikaatti waa walitti hidhe waan gurguddaadha kan hojjetamaa ture. Haa ta'u malee akka yaadame sana gamtaan Afrikaa amma jiru kun yookaan dhaabbanni tokkummaa Afrikaa duraan ture sun waa hedduu kaastaniitu. Haa ta'u garuu waan sana waan hojjete itti milkaa'e jechuu dandeenya gama biraatiin murtii yaa'iin dhaabbatichaa dabarse ta'uu danda'a. Wooma irra keessaatu murtiin darbaa wanni kun lafa hin qabatu waa hedduutu kaafama. Fakkeenyaaf fonqolcha mootummaatiin aangoo qabachuu ittiin bulmaanni gamtichaa haa dhorkuyyuu malee biyyoonni Afrikaa hedduun isaanii waan kanaan amma xiqqoo hir'achaa iyyuu dhufu malee waan akkasiitu jira. Inni kun maal fakkaata? Murtiidhuma dabarsuu wal qabatee jechuudha. Gannaa al takkaas gamtichi yookiin ilkaan iyyuu hin qabu waan akkasiifaatu jira. Egaa iyyuu itoo kanatti hin deemin tura
murtiin akkamitti raawwataadha. Hojimaanni gamtaa Afrikaa maal fakkaataa waan jedhu ilaaluun gaarii natti fakkaata. Tokkoffaayyuu koree adda addaa jira. Koree ekspertii kaasee koreewwan adda addaa gara murtiitti otoo hin deemin dura dhimma kanarratti waltajjii gaggeessu. Sadarkaadhaan jechaadha. Koreen ekspertiidhaan hoogganamu kun eega waan hundaa gaggeessee booda gara koree hajaa dhimmalaa yookaan gara koree dhiifama gara koree ambaasaaddarootaatti dhiyeessa. PRC jedhama. Permanent representative warra jedhamatti dhiyeessa. Koree ambaasaaddarootaatti jira jechaadha. Ekspertiin waan sana eega laalee wanni godhee booda koree dhaabbii akkuma paarlaamaa biyya keenya keessa jiru miti akkuma sana koree adda addaatu jira gamtaa Afrikaa kana keessas. Kanaafuu maa inni eega laalanii booda koree ambaasaaddaraa sanaaf dabarsu. Koreen ambaasaaddaraa waan sana eega laalee xumuree wanni godhee booda gara kamitti dabarsaa? Gara ministeerota hajaa dhimmalaatti dabarsa. Murtee kan murteessu qaama lamachi keessatti. Tokko maandeetii hajaa dhimmalaaf kan kenname jira. Lammaffaan immoo maandeetii hooggantoota Afrikaa yookaan dura taa'ota Afrikaaf wanta kennamee jira. Kanaafuu ulaagaa kana hundumaa keessa darbee dhufa wanti kun murteen kun jechaadha. Murteen immoo yeroo darbu maa inni konsensiidhaan waliigalteedhaan yoo waliigalanii baawumuudhaan hin danda'amu. Akkana ta'a. Garuu lakki wanti kun natti hin tolle. Kanaafuu akkana ta'uu qaba. Gara sagaleetti adeemuu qaba jedhan immoo two-third majority yookaan simple majorityidhaan raawwataa jechaadha wanti sun. Adeemsi itti adeemamu kanadha. Gaaffiitti yeroo dhufu ilkaan hin qabu murteewwan baay'eetu raawwatamaa ture. Egaa dhaabbatee eegalee wanta ta'edha wanta naa kaastee jira. Kanaan wal qabatee maafan asirratti kaasee dhaabbanni tokkummaa Afrikaa duraanii yookaan gamtaan Afrikaa ammaa kun wooma isaarratti fakkeenyaaf biyyi Tarkii Liibiyaa keessa seenuudha paarlaamaa biyya ishiitiin mirkaneessitee gara ardii isaatti yookiin gara biyya isaatti biyyi biraa tokko loltuu asii as erguudhaaf dubbata. Gamtaan Afrikaa waan sanarratti homaan dubbanne sanarras immoo darbee akka barbaadan yoo godhan waan ardii isaa keessatti ta'e jechuudha. Humna hin qabu waan jedhu achi keessa isa walii wal qabsiisa. Sirriidhuma wanta amma kaasaa jirti gara sanatti ansii dhufa. Qeeqa baay'eetu kanarratti. Bara akka lakkoofsa faranjiitti bara 2016 gamtaa Afrikaa keessatti riiformiin gaggeeffamuu qabaa jedhameetu waltajjiin gaggeeffame. Ruwaandaa Kigaalitti jechaadha. Kanaafuu pirezidaantii biyya sanaa Pool Kaagaamee riiformii sana akka dursan. Riiformii gamtaa Afrikaa keessatti gaggeeffamu sana akka dursan ekspertoota biyya adda addaa qabatanii qoratanii rakkoon jiru maal jiru akka ta'e qoratanii akka waltajjii dhufuuf sana akka dhiyeessan shaampiyoona ta'aniitu filatamanii waan sana gaggeessaa turanii qorannoo waggaa tokko gaggeeffame keessaa faayindingii yookaan mul'ata. Bu'aan sun kan agarsiisu keessaa murteen amma yoonaa murteeffamaa jiru hojiirra oolaa hin jiru. Rakkoon isaa maa inni dheetu wanta argame jira. Waan qeeqamu qofa miti. Qorannoodhaan wanta dhufedha jechaadha wanti kun. Kanaafuu riiformiin sun sirriidha. Wanti kun jira. Rakkoon isaa maa inni furmaanni isaa maa inni dheedhe kaayera. Yeroo kaa'u sana keessatti qorannoo sana keessatti wanta laalame maa inni murtee 1,500 ol kan murtaa'etu jira. Sana keessa hammam raawwatee waan ta'etu jira. Kanaafuu murtee sana murteessuudhaaf hojiirra oolchuudhaaf rakkoon akka jiru mul'isee kaa'e. Sanaan booda akkamitti itti adeemnadha. Kanaafuu maddi murtee kana immoo hojiirra oolchuu dhowwumaa inni wanti kaa'amee jira. Tokko walabummaa biyyaa sovereignty jedhamu sana. Akka barbaadan biyya tokko irratti murteessuun hin danda'amu. Toleedha. Inni dhufaa murteessita miti. Murteen sun waliigaltee sana mallatteessita. Waliigalteen dhufees immoo biyyarra ooluu kan danda'u
manni maree bakka bu'ootaa yookaan paarlaamaan yoo mirkaneessedha. Kanaafuu baay'een isaa mirkanaa'aa jechaadha dhufe. Achirratti dhufee maal ta'a? Hudhaatti ta'a jechaadha. Kanaafuu murteen sun dafee murtaa'udha. Inni lammaffaa maa inni Komishiina Gamtaa Afrikaa keessatti humna raawwatummaa waan sana qabanii raawwatu irratti hanqinadha kan jiru. Hanqinni sun ni mul'ata. Inni sadaffaa Gamtaan Afrikaa faayinaansiidhaan of danda'uu dhabuudha. Hirkattummaa qaba. Parsantiin 60 kan ta'u gargaarsaan. Faayinaansii kan ta'u. Bajeta. Parsantii 40 qofa kan ta'udha. Biyyoota miseensa Afrikaa ta'an irraa sassaabamee kan ta'u jechaadha. Kanaafuu maa inni biyyoota adda addaa keessa maa inni gargaarsi yoo dhufu intarestiitu jira jechuudha. Intarestii baay'ee jira. Akkuma maddoo kana galamaa siin akkana ta'a akkuma jettu sana intarestii baay'ee jira jechaadha. Kanaafuu Gamtaan Afrikaa faayinaansiidhaan of danda'uu qabaadha. Faayindiingiin yeroo san argames faayinaansiin hanga of hin dandeenyetti beekamaadha bara. Kanaafuu waan sana murteessuudhaaf wantoonni nama sii kaasee kun hudhaatti ta'anii jiru. Sanammoo fudhachuudhaaf rikomendeeshiniin taa'ee jira. Rikomendeeshinii irratti hundaa'uudhaan hojiiwwan adda addaa hojjetamaa jira. Amma faayinaansiidhaan of danda'uu irratti biyyoonni adda addaa maal gochuu akka qaban, humna raawwatummaa akkamitti gochuu kan qaban, walabummaa biyyaa immoo eegamee waan sun akkamitti akka deemamuu qabu. Egaa riiformichi bara 2016 jalqabame qorannoon suni 2017 eegalameera. Egaa bu'aansaa xinnoo mul'achaa jira. Gara fuulduraatti waan wajjin ilaallu ta'a. Haa ta'u kabajamtoota daawwattoota keenya egaa turtiin qophii keenya gamaaf gamanaa taasisaa jirru obbo Gizaachoo Bushuu ministeera dhimma alaa Itoophiyaatti itti waamamaa gamtaa Afrikaa fi dhaabbataa biyyoota gamtoomaniitti komishinii dinagdee Afrikaa isaa wajjin turtiin nuti taasisaa jirru. Mee gara gaaffii keenya isa itti aanutti ceena. Gamtaan Afrikaa kun bara 2013 yaa isaatiin keessumaa waggaa 50ffaa hundeeffama dhaabbatichaa kabajatee ture. Yeroo sana komishinara kan turanii Laamini Zuumaa achirratti haasaan isaan taasisan jira gara fuulduraatti waggaa 50 dabalannee yookiin waggaa 100 kana goonaa yookaan immoo ajandaa 2063 waan jedhu sana achirratti dhihaatee ture. Waggaa 50ffaasaa milkaa'ina qabus hanqina qabus bara 2003 keessa kabajatee ture. 2063 ajandaa 2063 irra deddeebiidhaan walgahii gamtichaa irratti hin haasa'ama. Mee maalirra jira ajandumti 2063 kun jechuudha? Maalirra jira deemsumti isaa amma eegalame kun jechuu kooti? Gaaffii bareedaa kaaste. Akkuma beekamu ajandaa 2063 yeroo gamtaan Afrikaa waggaa 50ffaasaa hundeeffametti waggoota 50 dhufan bara akka faranjiitti bara 2013 hanga 2063tti kan gidduu jiru waggaa 50dha. Sanatti Afrikaan lammiin barbaaddu maal ta'uu qabdi? Waggaa 50 dhufutti maal ta'uu qaba? Gama diinagdeetiin, gama siyaasaatiin, gama hawaasummaatiin maal ta'uu qaba waan jedhamu qorannoon adda addaa gaggeeffamee booda akkamitti ardiin Afrikaan kun gara fuulduraatti adeemuu dandeessu waan jedhamu kaawwatame. Afrikaawii waan jedhamu. Afrikaa lammiin barbaaddu maal ta'uu qabdi jedhamu taa'ee akkaataa sanaan aspaareeshinii yookaan dhimma misoomaa guguddaa raawwatamu 7 lafa kaawwate. Aspaareeshin waan jedhamu sanadha. Isaanis asirratti arguu hin dandeenya. 7 dhimmoonni 7 kun guguddaadha. Yoo raawwatu waggaa 50 dhufan kana keessatti raawwatu jechaadha. Sana keessatti waggoota 10 dhufan kana keessatti immoo maaltu raawwatamuu qabamaa jedhameetu immoo akka lakkoofsa faranjiitti 2013 hanga 2023tti waggoota 10 flagship project
yookaan grand project yookaan projektii guguddaa raawwatamuu qabamu jedhamee waan taa'etu jira. Sana keessaa daldala bilisaa seeffite continental free trade area kan jedhamu kana flag projectidha. 14 isaan waggaa 10 keessatti raawwatamuu jedhameera. Amma waggaan 7 darbeera baay'ee. Kanaafuu kana keessatti projektii guguddaa jedhamee taa'amu keessaa fakkeenyaaf Silence of the Gun hardicha keessatti dhukaasni meeshaa dhabamsiisuu waan jedhu kana fa'a. Free movement of person mii fi namoonni bilisaan akkamitti socho'u waan jedhan wanta akkanaa 14 of keessaa qaba. Isaan egaa waggaa 10 keessatti raawwatamu jedhamee taa'ameera. Hanga akka faranjiitti 20-23 jechaadha. Sana keessaa waggaa 7 eega darbamee booda barana yeroo waltajjiin kun gaggeeffamu qorannaan fi gamagamni gaggeeffameera. Biyyoota adda addaa keessatti jechaadha. Biyyoota Afrikaa jiran keessaa biyyoota 31tti qorannaan gaggeeffamne gamagamni maalirra jira kan jedhu kana. Riippoortiinis dhiyaateera. Hooggantoota Afrikaa hundaaf jechaadha. Akka Afrikaatti parsantii meeqarra jirtiidha. Gamagamni kun kan agarsiisu jechaadha. Aspaareeshinii 7 sana guguddaa sana fudhatameetu goolii mataasaa qaba. Paarameetirii adda addaadhaan safarii adda addaa kaa'anii fi itti adeemaniiru. Ardiin Afrikaa akka Afrikaatti parsantii 32 irra jira hojii sana raawwachuu irratti. 32 naannoo kanarra jira hojii sana raawwachuu irratti jechaadha. Akka naannolee ardii Afrikaa 5tu jiru miti reesaan. Afrikaa kaabaa, kibbaa, giddu galeessa, bahaa, lixa jedhamanii iddoo 5tti ramanii jiru. Isaanis immoo akkanumatti kaa'eera. Kana keessaa gaanfa Afrikaa Afrikaan bahaa jechaadha. Nuti kan keessa jiru akka tokkoffaatti gamagamee kaa'e. Afrikaan North Africa isa jedhamu sanadha. Afrikaa kaabaan immoo lammaffaarra akka jiru. Afrikaan lixaa sadaffaarra akka jiru. Afrikaan kibbaa fi immoo giddu galeessa Afrikaa immoo dhumarra akka jiranidha kan kaa'e. Kanas bira darbee gamagama adda addaa gaggeessee immoo akka biyyootaatti kaa'eera. Gamagamoota kana jechaadha. Kan kaa'e keessaa biyyoota 4 akka sadarkaa isaaniitti kaa'eera. Sadarkaa gaariirra akka jiran. Tokkoffaan Rwaandaadha. Lammaffaan Senegaalii. Sadaffaan Itoophiyaadha biyya keenya jechaadha. Arfaffaan Aljeeriyaadha. Gamagama haala gaariirra jiru. Parsantii 50 ol warra fidan jedhamee jechaadha. Sanarra jiru jedhameetu gamagamni kun kanarra jira. Garuu egaa waggoota 7 eega dabarsee boodadha gamagama kana kan gaggeesse. Ajandaan misoomaa 2063 kanarra jira siin jechuu barbaada. Galatooma mee gara gaaffii taanutti yoon ce'u gamtaan Afrikaa yaa'isaa 38ffaa kan tibba kanaatiin dhimma ardicha keessatti sagaleen dhukaasaa akka dhaabatu yookaan wal waraansi garma sana waan akeekudha mata duree kanaan dhaadannoo jedhuun kan inni kabajate sirumaan gabar 2020tti waan kana hin milkeessinaadha yaanni ture 2020tti ardichi ardii sagalee qawweerraa bilisa taate hundeessuuf ture sunillee gaa hedduu waan milkaa'es yoo ta'u baate haasaa taasifameen walgahii 33ffaa kanarratti hir'ateera. Walitti bu'iinsi jiru walitti bu'iinsi Afrikaa keessatti ture keessumaa naannoo bara 2004 dura naannoo sanaan dura gara 33 kan ta'an active conflict waan jedhamu tureera amma garuu baay'ee gadi hir'ateeraadha. Haa ta'u malee ammallee ardicha keessatti rakkoon wal waraansaa rakkoon sagalee qawwee dhukaasanii wal ajjeessu kun babal'ataa jiraadha. Qorannoon Small Army Survey jedhamu SAS Afrikaa keessatti meeshaaleen xixiqqoo harki 80 ta'u harka nama dhuunfaa keessa harka nama dhuunfaa akka jirudha qorannoon kun kan hime. Egaa isa kana keessatti namoota siviiliyaanii isaan kan dabalatee warra riphee loltoota dabalatee isaan kun illee keessa jiraachuu danda'u.
bara 2018 meeshaa waraanaa doolaara biliyoona 40.2 import kan goote Afrikaanii haga kana kan ga'u jechuudha. Isaan kana keessaa biyyoonni akka Egypt, Algeria, Morocco sadarkaa duraarra warra argamanii meeshaan kun Russia, China, Ukraine, German, France isaan kanarraa gara Afrikaa akka isaan galaa jiranidha. Kana kanan siniif kaaseef ammayyuu Afrikaan rakkoo wal waraansaa rakkoo akkasii akka qabdudha. Kanaan wal qabatee keessumaa bara 2020tti iyyuu hojiirra oolchina kan jedhame kun garma fuulduraatti maal fakkaata? Isa kanarratti hangam gaccimseetoo gamtaan Afrikaa yaa isaa 33ffaa kanaan maal kaasee maal akka gara fuulduraatti jechuudha maafani. Okay. Silence of the Gun by 2020 galma bara 2002tti sagaleen meeshaa dhukaatii Afrikaa keessatti in dhaabbataa waan jedhamu yoomee galamee akkamitti eegalameen ilaaluun barbaachisaadha. Maayini backgroundiin isaa. Akkuma beekamu ajandaan kuni ajandaa 2063 keessa jiru keessaa isa tokkodha. Achi keessaa maayinni flag projectii 10 keessa sagaleen dhukaatii ardii Afrikaa keessatti dhagahamuu kan qabu bara 2002 keessatti waan jedhamu bara akka faranjiitti 2013 ka'eetu hanga amma 2020 keessa jira miti akka faranjiitti waggoota kana keessatti waggoota torban kana keessa jechaadha. Torban kana keessatti dhukaatiin kun dhagahamuu qabu waan ta'e galma kaawwate. Ambisheesiidha. Amma maalirra jirra bara 2020 jirra. Kanaafuu maayinni akkamitti adeemamuu qabaa jedhamee road maappiin akka faranjiitti 2014 waltajjiin adda addaa dhimmoota kana irratti gaggeeffameera. Eessaa kaanee eessa ga'uu qabna waan jedhamu road maappiin Gaaffiif bara kana waan akkanaa hojjenna bara kana waan akkanaa hojjenna ji'a kana waan akkanaa hojjenna wanta akkanaa jedhamu bara 2014tti waltajjiin gaggeeffamee dhimmoota irratti ilaallatu hundumuu marii gaggeesseera sanarratti jechaadha. Garuu maayinni hojiirra oolmaa isaatti yoo dhufne rood maappiin sun amma hojiirra ooleedha. Akkuma beektu ardiiwwan jiran keessaa ardiin guddoo rakkoo keessa jiru keessaa ardii Afrikaati. Maayinni kaayyoonsaa kaayyoon kun taa'ee jechaadha. Amma danda'ametti adeemu. Bara sanatti biyya Afrikaa keessatti lolli jiru, jeequmsi jiru, sarbamni mirga namummaa jiru akkamitti namni tasgabbaa'ee jiraata? Akkamitti ardii kana keessatti tasgabbiin uumamuu danda'ama waan ta'eedhuun wanta kana galma kana kaawwatanii itti adeemamaa ture. Waggaa 7 ga'ee egaa ji'a meeqannoo hafeem? Amma xumurameera. Already 20 qabna jechaadha ji'a muraasa tafa. Ji'oota muraasan kana keessatti galma ga'uun danda'ama. Waltajjiin amma idilee 33ffaa hooggantoonni gaggeessan keessatti sirriitti ilaalame yeroo wanti kun. Tokko wanti kun yeroo taa'e sanatti akka galma ga'uu hin dandeenye garuu yeroo dabalataa akka barbaachisu akka dheerachuu qabu waan sana sirriitti ilaalame wanti gaarii amma hojjetamaa jiru egaa wanti sun hojjetame booda wanti dhufe jira. Fakkeenyaaf gaanfuma Afrikaa keessatti yoo ilaalte tasgibbiiwwan jiru waan tokko ilaaluu dandeessa. Egaa muummichi ministeeraa keenya dhufanis wanti hojjetanii ilaalta. Fakkeenyumaaf yoo ilaalle Itoophiyaa fi Eertiraa ilaaluu dandeenya. Waggaa 20 booda walitti dhufanii haasaa eegalanii waan tokko hojjetamaa jira. Jibuutii fi Eertiraa fudhadhu walitti dhufanii dhumte. Eertiraa fi Somaaliyaa fudhadhu walitti dhufaniiru. Haala immoo Sudaan kaabaa fi Sudaan kibbaa keessa jiru immoo ni beekta. Amma murtaa'e
tasgabbiin xinnoon mul'ateera. Maaf road maappiin kun waan hojjetamee jechaadha. Kan biraas immoo fudhanne amma DRC Democratic Republic Congo si fudhanne haalli fooyya'aan jira ammanallee yoo ta'uu baate jechaadha. Kanaafuu wanti xiqqoo uumame ni jira. Waan uumame sana sirriitti cimsanii karoora keessa galfatanii wanti kun dheeratee dhimmoonni kanarratti dhimma qaban irratti mari'atanii sirriitti waan sana gabbisanii wanta kana ammas yeroo muraasaaf dabalanii irratti ilaalamuu qabaa waan ta'e murtaa'ame amma kan murtaa'e kanarratti. Tarii amma yaaddoo wanti uume hin jiru yaa'ii gamtichaa kanarratti fakkeenyaaf wal dhabdeedhuma yookaan lola walitti bu'iinsa keessumaa gara riijinii saahil jiru as Chaad keessa kan jiru keessumaa gara kaaba Afrikaa kanaan wal qabatee warra akka Niijeer, Burkina Faasoo keessa naannoo sana Naayijeeriyaa haga tokko keessumaa shoror keessatti wal qabatee erga Liibiyaan diigamtee meeshaan gurguddaan harka Muammar Gaaddaafii ture meeshaa gurguddaa dabalatee gara harka shoror keessatti kana seeneeraadha ragaawwan garaagaraa kan jiranii kanaan wal qabatee inni kun hagam yaaddoodha yookaan immoo saaxilummaa Afrikaa kanaaf keessumaa meeshaa waraanaa dhukaasni ittiin dhaga'amne hin uumna yoo jedhamu jechuudha. Egaa iyyuu waltajjii amma gaggeeffame keessatti wantoonni amma kaaste kun saahil riijiniidhaan wal qabate maaltu akka jiru Dimokiraatik Koongoo wajjin qabatee wanta jiru Saawuf Sudaan wajjin wal qabate akka jiru dhimma nageenyaan wanta jiru riippoortiin dhiyaatee hooggantoonni irratti mari'ataniiru tokko tokkoon. Hanqinni iddoo kam jira fooyya'insi iddoo kam jira gara fuulduraatti maal fudhatamuu qaba waan ta'edhu sana tarkaanfiin fudhatamu murtee irra taa'eera. Akkamitti akka deemamuu danda'amu jechaadha. Kanaaf yeroo kanas Silence of the Gun by 2020 kan jedhu kana sagalee dhukaatii ardii Afrikaa keessatti akka hin dhaga'amne kana kan dheerateef kanaaf yeroo kana keessatti hojimaanni gaarii hojjetame jira. Waan tafe jira. Wanta sana daballee kanatti fixuutoo hin taane yeroo itti daballee waan kana ilaallee wantoota kanaan dura hojjetaman gabbisnee adeemnudha. Gara fuulduraatti jechaadha. Haa ta'u yeroo keenya wajjin deemuudhaaf gara waan gamtaan Afrikaa yaada keessaa hin hojjenna jedhame keessumaa walitti daldalannaa biyyoota Afrikaa gidduutti qaraxarraa bilisa isa kana baay'inaan hojiirra oolchinaadha. Sirumaa ganna dhufu kana baatii adoolessaa gayya keessa wanni kun hojiitti haaseenamuu kan jedhu faatu jira. Kana dabalatee immoo akka barbaadan biyyoonni Afrikaa wal keessa lammiileen kun akka deeman dhimma viizaa yookaan paaspoortii gamtaa Afrikaa wal qabatee irra deddeebiidhaan ka'aa ture. Egaa waluma qabsiisnee mee kanarratti maali gamtichi haga jedhamu kana deemuu danda'a? Yoo immoo daldala kanayyuu eegale maal walitti daldalachuu danda'u? Baay'inaan biyyoonni Afrikaa waan galchan biyyoota alaarraa kan isaan galchan ardichi maal waliin hojjechuu danda'a ture jechuun biyyoonni ardicha maal waliin hojjechuu danda'u turan? Asirratti wajjin daldalannaan yookaan daldalarraa bilisa qaraxarraa bilisa waan ta'edhu kana Africa Continental Free Trade waan jedhamu natti fakkaata. Hiikasaa hiikuun danda'ama gara fuuldura siistama waliin daldalannaa yookaan siistama qaraxarraa bilisa liberalization of tariff isa namu kana laayinii mataa isaa qaba inni jechaadha. Kuni CFTA yookaan Continental Free Trade kan jedhamu kuni inni kunis ajandaa 2023 projektii waggaa 10 keessatti raawwatamu jedhamee taa'ame keessaa tokkodha kun jechaadha. Kanaafuu kana raawwatuudhaaf sadarkaa adda addaadhaan negotiation yookaan waltajjiin adda addaa gaggeeffameera. Akkamitti itti adeemamuu qabaa, akkamitti hojiirra ooluu qabaa, daka hanga gubbaatti waltajjii bal'aa tu gaggeeffamaa ture. Sanarratti hundaa'uudhaan waltajjii sanarratti egaa yoo negotiation hin jiraate give and take jedhamti dubbiin hin kennita hin fudhatta. Kanaafuu haala adeemsa sanaan adeemfame heega adeemfame booda biyyoonni 54 ta'an waliigaltee kana mallatteessaniiru protookoolii kana jechaadha.
biyyoonni 29 ta'an immoo paarlaamaa isaaniitti mana maree bakka bu'ootaatti dhiyeessanii mirkaneessaniiru. Akka seeraatti maal jedhaa biyyoonni 22 waan sana paarlaamaa biyya isaaniitti dhiyeessanii yoo mallatteessan hojiirra oolaa jedha. Darbeera. Kanaafuu nutis waan kana mana maree bakka bu'ootaatti dhiyeessinee bira darbe mallatteessinee already Komishiina Gamtaa Afrikaatti laanneerra waan sana. Nutis warra raggaasisan keessaa tokkodha jechaadha. Warra 29 keessaa tokkodha jechaadha nutis. Kanaafuu wanti kun eegga raawwatee booda barreen gaddaa waltajjii Niijer yookaan Niyaamitti gaggeeffame keessatti laawunchii godhameera. Hojiirra oolmaan isaa jechaadha. Kanaafuu hojiirra oolmaa isaa eega labsanii booda hojimaan hojjetamu jiru baay'een isaanii. Kanaafuu sanarratti hundaa'uudhaan waltajjii garaagaraa keessatti wanti kun raawwatameera. Maa inni wanta editoo ilaalle gaariidha. Maa inni qaraxarraa bilisa yookaan walitti daldaalu. Maa inni marii kana keessatti kan gaggeeffame ilaaluu dandeenya. Kana keessatti akkamitti ibsuu nan danda'a seete namni tokko Wallagga yookaan Arsiidhaa dhufe markaatoo dhufe meeshaa bitatee Isuuzitti fe'ee deeme jechaadha. Yookaan Keeniyaa Itoophiyaa dhuftee meeshaa ishee fiddee nagaddee yookaan itis Keeniyaa deemnee nagannee dhufne chaalenjiin hin jiru jechuu miti. Chaalenjiin isaa akkuma eegametti pirinsipiliin isaa garuu kanadha. Daldaaluu jechaadha. Adeemsa keessatti waggaatti yookaan maalitti gibira kaffalta miti bittee maal gootee daldaaltee maal goota. Kanaafuu biyya keessa akka barbaadan akkasitti deeman. Akka barbaadanitti muumantiin sun dhufee daldaalli fi wanti integreeshinii dhum kan diinagdeedhaan gara tokkotti hin dhufne waan ta'edhamu kun akka dhufnudha. Wanniin isaa jechaadha. Kanaafuu maa inni amma wanti tariff of liberalization laayinii qaba, laayinii mataasaa. Product mataasaa qaba. Ammaaf garuu wanti liberalizing godhama jedhamee ji'a 2-3 yookaan Juulaayii 2020tti hojiirra oolamee jedhamee kan jedhame meeshaa warshaaleen oomishuudha. Tajaajila miti, not service. It is good. Goodsiidha. Meeshaaleedha. Serviisii miti. Serviisiidhaas immoo akka namatti negotiationiin mataan isaa deemamaa jechaadha. Deemamaa jira. Wayirra ni gaamamee jedhamee yaadama. Kanaafuu maa inni meeshaalee warshaaleen oomishuu sana akkamitti qaraxarraa bilisa kan ta'e akkamitti biyyoonni Afrikaa walitti daldaaluu danda'u kan ta'e jedhamudha. Kanaafuu maa inni biyyoota Afrikaa keessatti iddoo lamatti qoodu waan kana. Least developing country warra jedhaman jiru. Taarifii parsantii 90 isaanii waggoota 10 keessatti bilisa gochuu qabu. Waggoota 10 keessatti biraa jiru. Proosesii qaba jechaadha. Tootaalii parsantii 90 oomisha jechaadha. Goods. Waggoota 10 keessatti least developed country in Africa. Afrikaan keessatti Afrikaa yoo least developed achuma keessatti least developed country warra jedhaman kun waggaa 10 keessatti adeemsaan hir'isuu deemu jechaadha. Warri immoo Afrikaa keessatti least developed country warra jedhaman jiru. Warra South Africa kana maal kana fa'a waggaa 5 keessatti parsantii 90 taarifii sana hir'isuu qabu. Waggaa 5 keessatti jechaadha garaagarummaa gidduu jiru sana keessatti jechaadha. Parsantii 90 miti. Parsantiin 10 homaa inni. Parsantiin 10 immoo sensitive list fi exclusion list kan jedhamu jira. Sensitive list jechaan waggaa dheeraa booda. Waggaa dheeraa booda qaraxarraa bilisa waan ta'uuf jechaadha. Waggaa dheeraa booda. Kanaafuu maan yeroo gootu productiin amma isaan kaasan productii kuma adda baasanii kan jiran jechaadha. 5,000 olidha. Inni liberalization line waan ta'edhamu jira. Fakkeenyaaf horii yoo fudhattamu gosni horii meeqa baay'eedha miti. Re'een jira, oolaan jira, achuma keessaa immoo horii keessaa immoo maal jira, sangaan jira, sa'aan jira, jabbiin jirti miti. Wanni qabdi. Liberalization laayinii qabdi. Iddoo kamitti meeqa akka hir'achuu qabu, maal akka jedhuu qabu,
calculation mataa isaa qaba jechaadha. Kanaafuu least developed country warra jedhamanii Afrikaa keessatti jiran sun waggaa 10 keessatti parsantii 90 qaraxarraa bilisa akka godhan warri immoo least developed country jedhamanii kaatagoorii sana keessa galeen Afrikaa keessa jiran immoo waggoota 5 keessatti akka godhan ishiin 10 sun sensitive list kan jedhamtu jirti parsantii 7 ishiin waggaa dheeraa boodadha. Kan isaan kaasan. Kan biraa immoo maayini exclusion list immoo kan jedhamu jiru. Inni immoo maayini sitti fakkaate sovereignty biyya interestii biyyaa waan teeksisuu danda'u kana keessatti waliigalteef yookaan negotiationiif waan ta'an dhiyaanne jechaadha. Kanaafuu adeemsa sanaan adeemfameetu negotiationiin kun wanti kun gaggeeffameetu Juulaayii amma 2020 irratti hojiirra ooluu qabaadha. Kanumaan wanta kaasti keessa faayidaan isaa maali? Afrikaan walitti nagaduun ishee faayidaan inni qabu maali? Egaa akkuma beektu uummanni Afrikaa baay'inni ishee biliyoona 1.3 dha. Uummata guddaadha jechaadha. Risoorsii baay'ee jira jechaadha. Humna namaa baay'ee jira jechaadha. Production oomishamu lowest costiidhaan oomishamuu danda'a jechaadha. Sanumaan intra trade walitti daldaaluun itoo dhufee beeknoonni tokko akkaataatti ka'an tireelana waggaatti jechaadha. Tireelana 3.4 argachuu dandeessi. Kana gochuudha. Yoo akkana gootu maaltu dhufa? Investimentiin dhufa jechaadha. Abbootiin qabeenyaa Afrikaa keessa jiran, abbootiin qabeenyaa addunyaa keessa gara kam dhufu as dhufu jechaadha. Trade liberalizationiin sun dhufeera. Meeshaa irratti wanti uumamee jira. Kanaafuu maayinni humni bal'aan immoo as jira. Salphaadhaan waan sana oomishanii Afrikaadhuma keessatti wanti sun gaggeeffamaa jechaadha. Kanaafuu maayinni transaction costiin sunis hin hir'ataa jechaadha. Amma fakkeenyaaf asii fuutee oomishtee Keeniyaa geessuu fi asii fuutee Awurooppaa geessuu transaction costii isaa ilaali. Garuu amma yoo maaltu jira fakkaate intra Afrikaa trade isaa yoo ilaalle walitti daldaluun baay'ee xiqqaadha. Intra trade Asiyaa fi intra trade Awurooppaa yoo ilaalle Afrikaa irratti wanti jiru baay'ee xiqqaadha parsantiin. Kanaafuu sana maal gochuudha sana kakaasuudhaa fi walitti nagaduudhaa fi walitti waan adda addaa fiduudhaa fi wanti hojjetamaa jiru. Yeroo akkana jedhamu wanti hundumtuu mijaa'ee wanti hundumtuu guyyuum tokko ta'ee miti. Kanaafuu chaalenjii mataa isaa qabaa jechaadha innis. Milkeessu jenna mee gara xumuraatti deemaa jirra gaaffii koo kan xumuraa naafaa ta'uuti. Walga'iin idilee 33ffaa kan gamtaa Afrikaa dhiyeenya Finfinneetti guyyoota 2 kan dureewwanii yookaan hogganoota gamtaa Afrikaa taa'ameeti kan inni ture. Sanarratti Itoophiyaanis miseensa gamtaa Afrikaa keessaa tokko qooda fudhatteetti. Mee biyyi kun maal argatte? Kanuma yaa'ii kanaa qofa yoo ilaalle gama dippiloomaasiitiin maal argatte? Gama diinagdeetiin walumaa gala maal argatte? Yaa'ii guyyaa lamaan kanaa maal jettu? Egaa iyyuu biyyittiin kun gamtaa Afrikaa eega keessumsiisuu eegaltee tureera. Baay'isee tureera. Kana keessatti yeroo hojjetamu ekspertii kaasee hanga olaanaatti biyyi kun maal argachuu qabdi akka jedhamu hin kaa'ama dura. Maal argachuu qabna? Biyyi hundumtuu mataa maal argachuu hin qabee dhufa. Akkuma biyyi biraa maal argachuu qabee dhufu nutis maal arganna? Diinagdeedhaan siyaasaan hawaasummaan waan ta'eef hojjenneetu gara waltajjii sanatti galtaa jechaadha. Kanaafuu waltajjii kanarraa wanta guguddoo argaman kaasuu yaala. Tokkoffaa waan daldaaluun kana wal qabate muummichi ministeeraa keenya waan kaasan qabu achirratti. Expo Afrikaa oomisha Afrikaa oomisha Expoon kun akka biyya kanatti gaggeeffama. Dureeyyii yookaan hooggantoota biyya Afrikaaf dhiyeessaniiru wanti sun fudhatama godhatameera. Waan sana immoo akkamitti adeemamaa road maappiin immoo wanti sun immoo akkamitti maal hojjechuu qabu konsumtinutti kan jedhamu jira. Maaltu yeroo sana wanni sana Expo sana gaggeessuudhaaf konsumtinutti sana immoo walga'iin ariifachiisa. Waa'ee diinagdee kana continental free trade ilaalatee Afrikaa kibbaatti gaggeeffama. Caamsaa keessa jechaadha. Caamsaadhuma ammaa. Sanarratti konseptii sana dhiyeessineetu
gara murteetti gallaa jechaadha wanta argame tokko kanadha. Inni lammaffaa filannoon garagaraa gaggeeffameera. Biyyi keenya filannoo kanarratti qooda guddaa fudhachuudhaan filamteetti jechaadha. Tokko filannoo gaggeeffame keessaa koree nagaaf tasabbii Peace and Security Africa Union kan jedhamu keessatti filamteetti waggaa 2 jechaadha. Maa inni kuni koree tasgabbiif nageenyaa Peace and Security Africa Union waan jedhamu miseensota biyyoota Afrikaa 15 of keessaa qaba. Sadan isaaniiyyuu waggaa 3 meeqan 5 isaanii jechaadha waggaa 3dhaaf 10 isaanii immoo waggaa 2f. Kanaafuu nuti amma isa waggaa 2f sana keessatti filamne koreen kunis kan ilaalu maa inni tasgabbii Afrikaa keessa jiru dhimma nageenyaa Afrikaa keessa jiru in qorataa inni ilaalaa murtee irratti dhiyeessaa waltajjiiwwan dhufaniif ilaalee akkamitti ardii Afrikaan kun deemuu qabaa waan ta'e kan ilaaludha. Inni lammaffaa koree itti filamne keessaa panel of minute kan jedhamu jira. Akkuma beektu akkuma dura sii kaase institutional reformiin gamtaa Afrikaa keessatti raawwachaa jira. Sana keessaa dur komishinoota 10 chairpersonii fi deputy chairpersonii qabate 10 tureeyyu. Amma reformii garaan karuu gara 8tti jijjiirameera. Dur komishinaroota 6 fi chairpersonii 1 fi deputy chairpersonii 8 ta'aa jira jechaadha. Panel of minute kun jechaan maa inni namoota kana calalee ilaalee filannoon bara 2021 bara dhufu gaggeeffamaa jechaadha. Kanaafuu maa inni waan sana calalee hooggantootaaf yookaan yaa'iidhaaf dhiyeessaa jechaadha. Calalee sirriitti ilaalee profaayilii isaanii waan hundaa ilaaleetu kan dhiyeessu jechaadha. Panel of minute sanatti namni nama filsiisne irraa jechaadha. Inni sadaffaa filannoon gaggeeffame human rights in United Nation komitee kan jedhamu jira. Komiteen san ilaalu jechaadha. Mirga namummaa kan ilaalu achi keessatti jira. Sana keessattis namni filame jira jechaadha. Inni arfaffaa filannoo ilaalchisee mirga ijoollee United Nation keessatti jechaadha. International system keessatti jechaadha. Kan raawwatamu keessaa United Nation isa tokkodha. Achi keessatti dhimma daa'immanii kan ilaalu jechaadha. Child rights kan jedhamu achi keessattis nama filsiisne irra namooti United Nation keessatti filan waggaa 4 yookaan 5dhaaf tajaajilu jechaadha achi keessatti. Inni shanaffaa drafting committee waan jedhamu jira. Murteen mariin adda addaa irratti gaggeeffame namoota hojjetan jechaadha. Achi keessatti koree sana keessattis filamne irra jechaadha. Kun immoo faayidaa guddaa nuu qaba. Wanti hin barbaanne murtoon hin barbaanne achi keessatti akka hin dabarre keessatti hirmaannee wantoonni sirraa'uu qabu wantoonni qooda fudhachuu qabu akka fudhatan. Inni kan biraa fi inni dhumaa faayidaa argannee sii kaasu keessa akkuma gamticha keessatti riiformiin gaggeeffamaa jira siin jedhu caasaan hojjetamaa jira. Caasaan gamtaa Afrikaa akka jirtu hojjetamaa jira jechaadha. Sana keessattis dhiyaatee ragga'eera sirriitti. Akkuma beekamu komishinii Afrikaa keessatti lammiilee keenya baay'eetu hojjechaa jira. Lammiileen keenya sun immoo akkuma tasaa callifamee akka hin buqqaane irratti waltajjii sana sirriitti hirmaachuudhaan kallattii qabatu qabachiisuudhaan wanta argamedha. Dhumarratti wantan sii kaasuu barbaadu barana hooggantoota baay'eetu hirmaate waltajjii kanarratti. Gara 34 prime ministerootaan pirezidaantootaan walumaa gala gara 40 kan ta'udha. Kun qooda guddaadha. Biyyattii kanaaf bu'aa guddaa buusa. Kan biraatiin hirmaattota isaa yoo ilaalle kan Keenyaa toon dabaliin gara hirmaattota 11,000 jechuu dandeenya. Estimationiidha kun. Salphaa miti biyya kanaaf.
biyya kanaaf egaa lammii keenya isaanas jiran maaliin dabaleetoon dabaleetiin accreditation biyya alaarraa dhufee hirmaate jechaadha. Biyya kanaaf gama turizimiitiin gama imeejii ijaaruu irratti galiidhaan bu'aan buusu salphaan se'e. Waan guddaadha. Nama hedduutu irratti hirmaata. Kanaafuu waan xiqqoorraa kaaseetu waan baay'ee asitti gatee deema. Kanaafuu waliigala waltajjii kanarraa bu'aa guddaa akka biyyaatti argannes jechuun barbaada. Guddaa galatooma. Kabajamtoota daawwattoota keenya egaa keessumaa yaa'ii gamtaa Afrikaa kan 33ffaa tibba kanas magaalaa Finfinneetti taa'ame sababeeffachuudhaan kan nuti marii taasifne murtiiwwan gamtichi dabarsuu gamtichaaf rakkoowwan turan maalii gara fuulduraatti eessa deemuuf jira dhimmoota kanaaf kanneen biroo irratti mari'anneerra. Marii keenya kanumaan goolabuudhaaf turre bosonaa dheeressaati. Obbo Gizaachoo Bushuu ministeera dhimma alaa Itoophiyaatti gorsaa gamtaa Afrikaa fi dhaabbata biyyoota gamtoomaniitti komishinii diinagdee Afrikaatti ulfina guddaa argadhaa sanin jedha. Galatooma. Jiraadha.